Jaallattoota kubbaa miilaa warreen taatan ani maqaan kiyyaa taphataa Gaashaawwan Konkoniin jedhama. Kan itti argamu magaalaa Buusaa kan immoo taphachaa jiru ijoolleen duuba kiyyatti argaa jirtan kun ijoollee Buusaa Istaariiti. Ijoolleen kun bulchiinsa magaalaa Buusaa jalatti ramadamanii hammatamanii jiru waan ta'eef deeggarsa tokko hin qabanii deeggarsa tokko malee taphachaa jirra. Kanaaf warreen deeggaruu dandeessan baallee hin qabnu. Nuti meedas akkuma argaa turtan duuba keenya akkuma ilaalaa jirtanii meedanis kanaa wanni nu mijatu hin jiru. Taphattoonni muganne jiran kuni akkasumas haba hin danda'u. Wanna baati isaan hanqataa wanna koyin illee faasillee namni deeggaruun dhaabeen immoo deeggaruu yoo jiraate akka nu gargaartanii jedha. Kanaaf immoo nu godhaa. Maqaan kiyya taphataa Toluudhaaman jedhama. Akkuma beekamu bulchiinsa magaalaa Buusaa kilaba guddaa bulchiinsa magaalaa Buusaa jalatti hammatamneeti kan nuti argamnu. Akkasumas wantoota ispoortiidhaan ta'aniif hanqinni wanta hanqina qabnuuf akkasumas abbootiin qabeenyaa magaalaa kana akka nu gargaartan akkaawuntii kanaa gadi irratti argamu akka nu gargaartan kabajaan isin gaafannaa. Warroonni iddoo biraarree jirtan akkaawuntii kanaa gaditti argamu irratti nu gargaaruu dandeessu. Kanaaf abbootii qabeenyaa nama gargaaruudhaan beekamanis bulchiinsa magaalaa Buusaa keessaa hedduu qabna waan ta'eef akka nu gargaartanis abdii qabna. Kanaaf nu gargaaraa hundi keessan nu gargaaraa kabajaan isin gaafannaa galatooma.